Garuu guyyaatu dhufee guyyaa hiikamaa okkoluu nameerraa ta'ee na deema. Amma garuu guyyaatu dhufee guyyaa hiikamaa baatamuu nameerraa ta'ee na deema. Nagaan Waaqayyoo kan abbaa, kan ilmaa, kan hafuura qulqulluu isiniif haa ta'u. Nagaa kuttaansee. Waldaan keenya waldaan Tinsaa'ee Misirrochii Damee Daaboo Kiruseedii hafuuraa guddaa Amajjii 30 hanga Guraandhala 2tti dirree mana barumsaa Daaboteemoo sadarkaa 1ffaa irratti qopheessanii achitti waan nu affeeraniif akka irratti argamtan jaalala Waaqayyootiin isin beeksifna. Maqaan koo Gargaaraan Inspektiraa Abdiisaa Naggasaa kanan jedhamu, godina Bunnoo Beddellee aanaa Daaboo Aannaatti gaafatamaa kutaa qorannaa yakkaa aanichaa kanan ta'e, kiruseedii guddaa kanarratti argamuun hirmaattoo eebbichaa akka taatan kabajaan isin affeerree jirra. Aanaan Daaboo Aannaa aanaa naga qabeettii fi aanaa yaaddoo nageenyaa tokko hin qabne ta'uu asumaan isin hubachiisa. Daaree Ittafaa Nagariin jedhama. Godina Bunnoo Beddellee aanaa Daaboo Aannaatti gaafatamaa damee siyaasa paartii badhaadhinaa kanan ta'e, Amajjii 30 hanga Guraandhala 2tti qopheessitee waan jirtuuf irratti argamtanii eebba kana akka nu wajjin qooddattan waamicha keenya isiniif dhiyeessina. Namoonni sagantaa sana gubbaatti nu tajaajilan: Anaa Ergamaa Zawuduu Namarraa, hundeessaatii fi dhugaaf waldaa jireenya dhugaa, faarfattuu Kibbinash Ittaanaa, Paastera Hambaa Dabalaa fi Raajii Dassaalany kan jedhamu. Irratti argamaa isiniin jennaa, eebbifamaa, shaaloom. Irratti argamaa, affeeramaa isiniin jennaa, galatooma. Hirmaattuu eebbichaa akka taatan jaalala Waaqayyoon isin affeerreerraa, galatoomaa. Guyyaa sana irratti argamtanii akka hirmaattan jaalala Waaqayyootiin isin affeereera. Shaaloom, nagaan isiniif haa ta'u.